Allaattii Tube. Subscribe, like, comment. Yaa Shaakii! Natti fudhu abbas. Yaadana seemu maraachuu qabdaa oo maraachuu. Akkam naaf hin galee maraachuu maraachuu mee mala baaqaanii maraanaa. Naaf hin galee. Yaadana fide kanatti oo maraattee akka obboleessa kee garaa nyaachuu yoo dandeesse obboleessa kee ni rifata hara yaalaa hara sheekaatii sii caca. Maallaqa keenya balleessu san yaadan godhu jechuudha. Si lubbuteetii caca. Kanaafuu likkiin maraannee garsiisuu qabna. Hay yaada kanaas akka maraattu haasii garsiisan. Yaa Rabbi kiyya, yaa Allah, yaa Rabbi, tanuma keessa irra na baasi yaa Rabbi. Yaa Rabbi dhabinaatu akkan na godhe. Fitnaa kana keessa naqe yaa Rabbi kiyya. Tanuma keessa na baasi yaa Allah. Takkittuma tana yaa Rabbi na sattari yaa Rabbi. Ni akkamiin godha. Kana. Ni taa'ami? Ee ni ta'a. Mee egaa kun akkatti maraatan hin beeku mee akkatti maraatan na garsiisi mee. Kanaa si garsiisa laal. Na dhaggeeffadhu Haya. amma. Tasgabbaa'ina laal. Haya. Obboleettiin kee akka rifatutti. Haya. Bakka sirraa wanni hin jiru. Haya. Gizeen inni dhufe. Haya. Yeroo inni dhufe jechuudha. Haya. Huccuu bee darbuu qabda, dafaan dha'uu qabda, wal waachuu qabda, asirbuun siin qaba. Haya. Ii Haya. walii galleeni Eh. bakka kanuma godhuu qabna. Haya. Haya. Hayi mee nagarsiisi. Eh? Nagarsiisi. Nagarsiisi gaa. Sirriidha, sirrii, sirriidha, sirrii, bakka sirrii. Tasgabbaa'i, dhaggeeffadhu, tasgabbaa'i. Saayiba kiyya, tasgabbaa'i, ani baay'ee gammachiisuu bakka. Tasgabbaa'i, abshir. Saayiba. Milkii jirta, si cinaa jira, yaadni keenya Silaa milkee. waan naaf godhi naa jedhee godhan. Godhu, bakka ani rifata, hara sheekaatii fi maalii si jaja. Yaadan godhu bakka hara maallaqaa akka bal'eessiif waan takka ni irraanfata. Eh? Si irraanfata, sanboota akka nama fayyee taata. Dubbiin kun hundi irraanfatamte jechuudha. Waan biraa Saayibani. godhuu yaada qalbii yaaduu. Bataatti bar. Ni beekta waan akkanaa kana. Ilmi itti qabtaan isaanii dandeessaa barate. Kannaan oolma anuun beeku eessarraa dhuftee waan akkanaa tolchuu Kun. Cabbii kanis. Kenni Bakka kanuma siidha. Gisee hundi duba siidhe obboleessi kee fiduu dhufa callattee teessa. Ati sitti ceeta sammuun obboleessi kee rifata obboleessi kiyya maaluma ta'e. Waan taates anaatu suuta suutaan itti hima. Qarree reessoo deemuu sheetaan ni deeda. Dhume hayi himachuu qaba. Bakka taayi taayi. Obboleessa kiyya fayyaa dhiiseeti maraata deebi'ee siif rifata. Bakka tasgabbaa'e laal gisee ni dhufe fakkeessuu qabda. Caccabuu qabda. Waan isin jedhe tola dhageenya qaba. Bakka akkasuma godhuu qabda. Obboleessa kiyya what is wrong with you maal taate? Maal ta'e? Maal taate? Maal ta'e? Qarree reessoo deemuu sheexaan hin dheen. Akkam maal ta'e? Yooma kana ta'e? Reefu nagayaan na dubbisee bara. Ammumaa ammumaa bar budaa seeneen. Hospitaalaa geessuu qabna. Hospitaalaa miti. Sheeka bira geessuu qabna. Way obboleessa kee. Maal seeta sheekni akka ultrasound jinnii dhalaa moo kadhiiraa keessa nyaattaa ni baafata. Okay, kanaa jira. Inni jira hospitaalaan feessu. Waan akkanaa namni hin Amma nageessi gaa duuba tafi amma nageessi. Geessa, sheeka bira Dafi geessa. dafi maal ta'e? My brother, my Sheeka bira brother. geessan. Okay, amma Amma geessina. Asii yaamu sheeka. Ah, geessaan anaa ni beeka. Hurry up, hurry up, bro, hurry up. Okay, amma asii. Oh, dokumentiilee kiyyaa jira. Anaa sirraa qaba fudhadhu. Okay. Way gisee booda eega. Okay, adeemu, adeemu, adeemu. Gisee booda Dhiiroo maali, maali malli maali, anna dhibee haalli namaa malli. Akkatti oolee buluu abbaatu beeka waa'ee jireenya isaa. Waan isa dhibne keessa lixee dhalli namaa if rakkee nama rakkaa ajaa'ibaa. Rakkanee nu laala, otaati nu jaara, jennee kadhanne malli maal. Nuti isaan hin geenye, hamtuus nama yaadne, hamtuus nama yaadne malli maal. Nuti isaan hin geenye, wahurraan barbaanne, dhabnee nu gargaara jennee kadhanne malli maal. Hello. Hello, honey. Niin dhagaa. Aboo, waan akka malee hin ta'e bara, akka malee hin ta'e. Anu Finfinnee irra taa'ee gisee obboleessa kiyyaaf dawwalu. Haa jee, gisee Dirree Dhawaa dhufe isumaa maraatiitiin na eegu jira. Maraatiin eegu jira. Hedduu waan hin yaadne na harka ta'e. Yes. Bakka rabbashameetiin jira, waan hin godhu hin beeku. No saayiba isaa takka hojii akkana mana sheekaa finne, kunoo bakka rabbashameetiin jira, wallaahi aniiti si irraanfadheetiin miti. Abshir, abshira, mee siin beeksisa waan jiru ayyee. Ni fayya. Mee si Sheekni sheeka ajaa'ibaati. Si jettee? Ni beeku sheeka. Ni fayyaa. Abshira. Obboleessi kiyya kun ni fayya. Aboo, innummaan naa fayyisnaa moo waan inni isaaf godhu ani hin beeku. Isuma naa fayyisnaan kaniin hidda kaniin asii qabu isumaa bara. Obboleessa kaniin jaaladhu kana. Hin cinqatin. Innummaa naa fayyinaa moo anaaf beeka sabboota. Ni fayya, sheeka kana gaggaafadheeti. Akkasii fayya sheeka. Hirriba hin rafne, maaliif isa hirriba hin rafne? Rafee jira. Baara. Eenyu beeksi? Nama nurraa dhufsitee. Eessaa dhuftan? Asumaan. Ayyoo, gurbaan guddaan diimaan kun akka abbaa isaa bareedamu, maal abbaa isaa bareedamu hayya akki jeeti hay. Sheekni moo ni jira isiniif yaamnaa? Awwa, nu yaami, turree jira, egaa taa'u jira. Kasi. Gisee booda nurraa akka. Carraan egaa hojiin dandeettiin carraa malee waan taasisu hamilee cabsanii akkanumatti nama wal bira dhaabanii waan agarree durmaanuu waan waliin taane walis simachuu walis simeessuu hin danda'u. Arsiya. Maaliif yoo jenne, laalka durmaanuu wal bira teessaniiti marii gootanii akkasitti dachii fi talalaa bira tattaanii maruu diddaniiti amma dhukkubsanii karaa biraa jiran. Obboleettiya. Hireen fi takkuma. Obboleetti. Egaa. Ayi. Nu irraanfatte asumatti. Sheeka nu yaami. Sheeka nu yaami. Ayi, mucaan nurraa dhukkubuu jira. Waan biraa osoo jirta uumaan hin beekne, silkii sakkaan qabdu. Akka silkii naasuu hin jedhu. Sheeka nu yaami, rabbi. Obboli. Akkasitti durumaanuu ganama duraa ifa duraanii osoo durumaanuu haasaniituma namayyuu walii galee jiraate tokkummaa wanta kun hin dhufu. Ammoo nama wal jala horiitee okkoteen is deebisuu biyyee wal jala horiitee wal jala deemtee. Obboleetti. Obboleetti. Ajaa'iba. Maaltu nu ga'ee miti. Obboli. Inni nurratti. Bobba'uun jirtaa bara. Deebii gaas maali yaa? Sheeka nu yaami. Abeela itti. Mucaan nurraa dhukkubaa isin bira dhufneeni. Ayi. Ajaa'iba. Akkam jechuun achii kaa wal bira tattaa'inaati walgahii duraanuu walgahiin keessan tokkummaan qabduun deebi'an duraanuu waan kiyya fuutanii akkasitti namni dhuntuni. Ajaa'iba qabda. Obboleettiya. Aishuu maraatu maqaa maraatu. Oole, obboleetti. Obboleetti. Waan Sheeka barbaadna, asuma nu irraanfatta. Sheekatte. Haa, sa'a meeqa taa'u jiru, si dubbisu jira. Mucaan nurraa dhukkuba, sheeka nu yaami isin jechu jira bara. Ayi, maali finaasoo jirta moo maali? Ayi, maal taatee ibsa? Hireen teessanuu hiree yoo taate duraanuu wal bira dhuftanii awwala duraatu nagaa wal himtanii hirbuu gosaa san seettanii akkasii wal ta'uu qabdan. Ifana namni bira hin jirre laga maatoo leetanii daha leetanii eelarraa mattarraa bishaan waraabdanii amma haroo lubbuu ajooyte gannaquu malee wanni biraa maaltu afere. Aboo, dhiisi, balaa akkanaa finaasoo jirta moo maali? Sheeka nu yaami isin jira. Ani silaayis Ayi. ani silaayis nama kophaa deemu akkas jettanii namni malee silaayis osoo hin du'e laal, osoo hin du'e wayyii naa beeku. Akka nama afiraan warra jaanii. Obboleetti, sheeka nu yaami. Adda bilisummaa beelaa nabbanamee jira. Adda bilisummaan beelaa tuni nyaata qofaan ni qabdu beeki, hamileedhaan jaaramtee akkasitti haaluma taatu dhiisne. Furtuu furdaatu warra naa hime. Finaasoo. Maali, haa, sa'a meeqa asuma nu irraanfatte? Ajaa'iba. Maraatummaa tas joosaniif. Asuma si dubbistee asumatti biyya biraa deemte. Namaan dhufe, namaan dhufe. Eenyu san? Eenyu dhufe moo? Gara kana. Eeyuti. Moo maal ta'e gurbaan? Gurbaan nurraa tuqamee galgaluma kee baarageetuma kee. Yoomi akkana ta'uunsaa? Eduma akkana ta'e. Ee. Edumaan tana. Sa'aa takka dura silkiin hojii sanboota bakka obboleessa biyya. Sheeka, mee maaluma ta'e nu laale gurbaa kana. Mucaan jarjaraanii gaa kun yogguu mistii mee as qabi, waa mucaa. Waa mucaan ijoollee miira biyyaati. Sheeka, bakkuma Obboleessa kiyya bar, obboleessa kiyya xiqqaa bar. Sa'aa takka fayyaa qaba san booda bakka na harkaa wanti fi. Eeda gaamma kana ta'uu isaa. Eetumaa baarakeetuma fiige sheeka. Hojii guddanne obboleessa kiyya. Kunis nagaya mucaani. Mucaan nagaya dhiis. Mukaan ta'u mucaan ijoollee gaa'ee. Sheeka mee waan inni ta'e kana hundaa sheeka. Ni jira dawaan isaatii ilaallee goonaaf. Jira. Umaa yaadda. Obboleessa takkichaa ni qabu kana hidda keenya kana. Gaas galagalchi baa gurbaa. Laali mee sheeka laali laali. Hoo! Gurbaa! Kuban qabu. Siin baanaa bara. Maal? Eenyu siin jaa maqaan kee? Maal araabe? Akkana boo mucaan kana maal loluu dhufeen waa'ee takkam. Eenyu siin jaa maqaan kee? Maal maal araabe? Maal ati? Kun sheeka ifiinaa soo bar sheeka sheeka nu bakka. Eenyu siin jaa maqaan kee? Akkana. Biyyee baasii gaa dubbiini. Akkasitti itti naa qabi gaammaati. Sheeka. Kana naaf hiisee waliin dhiisaa gaarraa. Aboo mala nuu dhayi mala nuu dhayi mala nuu dhayi. Akkasuma kan jabeessi naa Waan feete waan feete mala nuu dhayi anu. Dawaa tokkoon kan fudhatee dhufa akkasuma naa qabi. Mee makki taatan. Mee mucaa kana harka naa hiraa dura. Ayyee. Harka naa hiraa. Koo mucaan ijoolleen warra biyyaati. Xiqqaa kanarra xiqqaa obboleessa. Gachiibsi kanatti akkanatti gachiibsi. Ayyaa. Ciibsi ci. Koo mucaan ijoollee haaraatiif fakkaataa kun hinumaa. Qaba. Qabne qabne. Qaba. Dawaa kana funyaanii goonaati. Dawaan kun xiqqoo ni oowwa. Shabee isaanii laala bakka ba'a. Abshir, abshir. Ijoolleen mucaan kulaan ijoollee haaraatiif fakkaataa. Uma fayyaa mi dawaa. Baay'ee kun eeni baay'ee ni baay'ee. Qaba akkasitti. Mana faafayyuu sheeka abshir. Allahumma salli ala Muhammad. Qabi yoo dawaan kun yoo waan qabeetti hin jedhe. Suuta suuta sheeka. Sheeka suuta. Bakka dhiisi gadi dhiisi gadi dhiisi ni fayya. Fayyeebba dhiisi. Bakka gadi dhiisi dhiisi gadi. Dhiisi gadi. Ni fayya ni fayya. Amma fayya. Ni fayya tiriisa. Tiriisa. Adawaa haa godhuufi gaa'e. Amiin. Adawaa haa godhuufi. Amiin. Amiin amiin amiin. Adawaa haa godhuufi. Liidaadhaan ni qaba miidhaa ni qaba. Waa maal jedhu? Dawaa kanaan isaa waliin. Amma kaabar mucaan. Amma kaabar waa. Sa'aa takka dawwale sa'aa takka dawwale dirree dhawaa dhufumaa fi isaa akkana. Bar wanni kana ijoollee godhaa wayii beektaniisi. Jarjaraa bar. Sheeka dhugaa. Jarjara ammaa jarjara ammaa jarjaruma tokko itti darbe. Onni dardaraa isaa. Taa jaaniin irraa rakkani. Dhugaa sheeka. Sababa biyya tokko akkanattiin jarjarumaan itti baannee kunoo zaloo hin jirre akkanatti. Atis Nuti bakka naa tokkoon gabaami. abootiis sheeka aboo Ijoolleen ammaa jarjara kana. Jarjara kanaa dirqiin godhe. Onni faayireejii jedhanii. Maal jechuudha afaan Faayireejii ormuma. Afaan keessa akkana afaan gabaa kana beeku. Bareeji jaaniin. Faayireejii ijoollee. Waan amma lafaa ka'e. Jarjara amma lafaa ka'e. Waqtii akkanaa rabshaafis lolaafis. Oowwitu. Akkan oowwar. Suni gaa'ee. Kusumaan ta'uuti. Kumaan ta'uun jeema gubbaa. Kumaan ta'uunis. Takkicha kiyya takkicha kiyya hidda isumaan qabaa. Kumaan ta'u maal ta'u. Isaa jechaan Dhaqqabdanii bira. waa meeqa keessa dabaree. Dhaqqabdan. Waa fagoo hin jiru. Sheeka fayyuma isaa fe'edha. Fayyaa innummaan naaf haa fayyu sheeka. Innummaan naaf haa fayyu abshir. Taatini taate taatini taate ta'uu baattu immoo taatini taate ta'uu baattu immoo kana buunu buuna. Taatini qallaa Qaamumaa kana baktee bara ijoollee. Mucaan daa'ima. taatini qallaa ta'uu baattu Isa duraa gattaa isa dura qabdootti. Si hidhaa beekan dootitti. Taatini taatu taatini haali taate taatu yoo taatini qallaa ta'uu baattu harree qallaa inni Fayyaa dhabdee. Walleen dhukkubaan isaa. Fayyaa dhabdeeti. Reefu bara akkasii akkana iddee jennu calma ni jira. Su'uudii irraa dhufteeti gaa tokko fuudhee itti taphatee. Maallaqa waan qabduutti irraa zarafee. Eeganaa suuchuu wajaaftee jeeti. Way nama. Amma namaa. Na bira bitanii asitti wallaasee jirti. Mee gattaa jettan. Akkaniin isinuma jira. Gurbaan akka malee godhe akka malee godhe. Way ilma namaa. Waan qabdu irraa guureeti. Way ilma namaa. Duudatti gale laa. Allahu akbar. Sorba hiiki dura. Tanurraa. Reetu tanatti taphate. Qabdootti isa tun. Aboo rabbi siif haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Namni fuulli isaa jijjiiramaa hattuudha. Yaalli kan rabbi beeku gaa'ii. Rabbi beeku gurbaan. Itti baliisaa moo? Kun rabbi beeku shee. Itti baliisaa. Yaalli kan rabbi beeku Itti duraa siit hidhaa beekadhu. Aboo Abdulaafir. Laal hasbii bitee si hidhaa beekadhu. Maraatti maaluma haasoti. Gurbaan durmaanuu nagee qaba. Isaan xiqqaan kun nama rabbiiti. Ammoo kanaan baraachisee. Amma gaa gurbaan laayyee. Laayyee sun feemi. Dubbiin faallaa. Godhattise sheekha. Dhiisi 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 dhiisi. Sheekha dubbiin faallaa. Dhiisi dhiisi. Itti duraa ofii siin jee. Kaayina gubbaa. Qabdootti isa tun. Akkuma nama fayyaa qabutti haasoti maraatti. Dalagaa nu dhorkite gurbaan asii bitaa duraa kayi. Akkasiiti imma ati nagaa ni deemta. Maraataan takka takka dhugaa. Ni dhukkubaa bara. Ni dhukkuba. Isii Sirraa sun. Noomola. Kan shakkiin qaba duraanuu bar shakkiin Nama qaba. garte. Nama garte. Sheexaanii maali dalagaan isaa noomolitti turu bara san warra. An duraanuu akkanumatti karaa dheeraa kana hojii dhufee wallaan sababa. Amma ati dawaa tokko itti nurraa hojii siin jee akkam duratti turu. Duraan si sheekha ayi. Maali maraa? Yoon illaa jirti. Ati makki taatu gaa. Ati obboleessaa mi? Dawaa tokko si kan. Abshira. Dawaa san laal heerumaanii gootaa fi Haya. Ogguu san fixate yoo waa jajjee deebiftaa inni san biraa guutu gaa. Dawaa sanii si kenna. Abshir abshir mee. Eh, dawaa sanii si Innumaan naaf hafa yoo waan biraa waniin hin barbaadu. Abo Abdulaziz mee ijoollee takka Abdulaziz. Abdulaziz Ibbaan. Wow! Mee abbaa laastika gurraachisan kan dawaan keessa jiru naa kakkan. Dawaa tokkoon si kennaati. Dawaa san gootaa fi gaa guyyaan san biraa. Tanami! Abshir abshir. Ee kanaan saamee biyya. Uumaan irraa haa laaffisu. Umaan ta'u dhiisi. Waa meeqaan dhiisee fi Umaan ta'u umaan ta'u. Umaan ta'u. Waya jira jira. Ee. Akkasitti gaa duuba. Dawaa kana guutti godhanne. Mucaan ni fayya. Wayyaa wayyaa jira. Ee mee. Ni abshir. Dara dara. Laal dawaa kana galtaa. Dawaa kana galtaa mi? Dawaa kana galgala. Ogguu hiraata booda hasa galatti gadi hin deebi'e. Ayyee. Ol deebi'ee mooyyee cafaytanii laal mataa kana gubbaa akkasitti gootanii qaama kana kana gad dibata. Ni goona. San booda ansoolaa mareeteetiin maciisa. Ganama guuga egaa bishaan xalii dhumaanii firra naqee halkuu sadii kas goota. Sirri na caqase. Halkuu sadii kas gootanii yoo itti bira kute kanatti as deebitaa mucaan san biraa guutuu Yaa Rabbi kan irraa irraa dhaabi. Akkas akkas ilaal dawaa kana si kenna. Yaa Rabbi. Ee. Ee. Abshir Rabbi biraan. Fayyadu maamni namaan qabu. Maal ta'uu jaali jira. Callaa callaa. Akkas goota. Booyyeen cabeessaniiti. Baktee malee. Ee daa'ima bar mucaan mucaan ijoollee bar laallee jira. Akkasitti gara. Mucaan amma ni bayyanataa bar. Bayyanachuuf daa'imni bayyanataa. Innummaan naaf haa Ee. innummaan. Kun walaal tosee bar amma. Tosee bar laal kun. Tosee bar bayyanatee mi? Nan taane taatu taatu lalalu. Ol qabi mee ol qabi ol qabi ol qabi. Amma bayyanatee mi? Ee gaalaal kun bayyanatee mi? Kana balleeffatu namni mana duraanuu ni beela wanta waan ture. Gurraachi ni beela wanta. Akkana garagalchi mee natti asiisee gara biyya.